కమ్ జర్తు కబజంతో థోర్దఫ్తో జలల్లుగా హర్ర కల్లాళ్ళు వంతోత దుబర్తిన్ కము గోంకుమ వలిత్తు డుఫేన్య జాలల్ ఇసానీ కేసత్తి గోచూన్ కమ్నే మాలిఫిని హంగడుమ వీడియో కన వంతోన్ని కుడుందు వాన్ గరగరాతి అమ్మో వల్ ఫక్కాతని baa'isin fayyaduu jaalala keessan walitti dhufeenya jaalala keessan mi'eessuu fi walitti dhufeenya hiriyyaa keessan wajjin qabdan abbaa warraa keessan wajjin qabdan midhaasuu fi baa'isin gargaaru kanaafu hanga dhuma viidiyoo kanaatti akkana wajjin turtan kabajaan isin gaafadha walitti dhufeenyi jaalalaa keessatti jaalalli qulqulluun yookaan ammoo jaalalli rakkoo hin qabne hin jiru namni kamuu perfektii miti yookaan qulqulluu miti akkasuma walitti dhufeenya jaalalaa keessatti jaalalli qulqulluu ta'ee rakkinna hin qabne hin jiru jechuudha jaalalli hunduu rakkinni mudachuu ni danda'a kanaafu wantoota tokko tokko ka jaalala keenya keessatti sirreessuu qabnu ka walitti dhufeenya jaalalaa keenya keessatti sirreessuu qabnu ka jiruu jaalalaa keenya keessatti waliif yaaduu qabnu baay'ee jiraa jechuudha dhiirris waan dubartii irraa barbaaddu qabdii jechuudha dhiironni qulqulluun yookaan ammoo dhiironni perfektii hin ta'anii waan dubartii irraa eegan ni jiruu jechuudha akkuma sunis dubartiin waan baay'ee fi dhiirarraa waan barbaaddu qabdii jechuudha jaalala isaanii gammachuun guutuuf jaalala isaanii walitti dhufeenya jaalalaa isaanii gammachiisuuf waan baay'ee walirraa eeganii jechuudha maarree walitti dhufeenya jaalalaa kan keessatti wantoota dubartiin jaalallee dhiiraa isaanii wajjin godhu dhaabuu qaban yookaan ammoo gonkumaa godhu hin qabne yeroo walitti dhufeenya jaalalaa keessa jiran keessatti wajjiin laallaa jechuudha wantoonni kunniin maal maal fa'a gochuu hin qabne dubartiin tokko dhiira wajjiin yoo jiraatte walitti dhufeenya jaalalaa keessa jiraatte wantoonni isiin jaalallee ufii kana fuulduratti godhuu hin qabne maalii tokkoffaa waa'ee dhiira biraa dubbachuu dhaabu maaliifini akkuma dubartiin fakkeenyaaf dhiirri tokko yoo dubartii bira taa'ee waa'ee dubartii biraa haasa'ee dubartiin sun hin jaalattu jechuudha akkuma sun miirri sun dhiira keessas nama dhiiras keessa ni jiraa jechuudha kanaafuu jaalalleen tokko yoo dhiira wajjiin jiraatte yookaan ammoo jaalallee ufii wajjiin yoo jiraatte waa'ee dhiira biraa isa bira dubbachuu yookaan ammoo isa wajjiin dubbachuu hin barbaachisu jechuudha kun uumamuma dhiiraa ta'e dubartiin kamuu akka isaaf amanamoo ta'uun barbaadan jechuudha yoo ati deemtee waa'ee dhiira biraa wajjiin haasofte gara shakkiittillee dhufaa jechuudha kun ammoo akka yaada gaariitti hin gorfamu jechuudha kanaafu waa'ee jaalala keessanii wajjiin dubbachuun rakkina hin qabu garuu waa'ee jaalalaa waa'ee dhiira biraa keessa seentee wajjiin dubbachuun walitti dhufeenya jaalalaa keessan gara hin taane oofuu danda'a jechuudha kanaafu dubartoonni yeroo baay'ee waa'ee dhiira biraa jaalallee dhiiraa keessan wajjiin dubbachuu hin qabdanii jechuudha lammaffaa dubartii biraa jaalallee kee biratti arrabsuu yookaan ammoo gad buuftee xiqqeessuu hin qabdu jechuudha yeroo walitti dhufeenya jaalalaa keessa jirtan keessatti dubartii jabduun ni jirti jechuudha atillee ammoo akkuma sun dubartii jabdu ta'uu barbaadda jechuudha garuu uf jabeessuuf jettee bakka ofiif kennuuf jettee waa'ee yookaan ammoo rakkinna si keessa jiru yookaan ammoo dadhabbinna si keessa jiru nama biraa irratti maxxansuuf jettee waa'ee badooma nama biraa jaalallee kan kee wajjiin dubbachuu hin qabdu jechuudha kun maalifini si'umaa keetiif gaarii hin ta'u jechuudha yeroo ati gaarummaan sitti hin dhageemne yoo ati waa'ee nama biraa badaa ka dubbattu taate akka ittiin ofitti amanamummaa hin qabne inni hubataa jechuudha kanaafu yeroo tokko tokko waa'ee namaa yookaan ammoo waa'ee dubartii waa'ee nama biraa dubbachuun rakkinnaa miti jechuudha waan rakkinnaa nama sunii jechuudha garuu keessa gad buutee yeroo hundaa akka agartee ofii kan keetii jaba of godhuuf jettee nama biraa yoo ka eenyummaa isaa ka tuttu taate kuni jaalala keessatti gonkumaa hin gorfamu akkatiin ofitti hin amanne nama sunitti mul'isaa jechuudha kanaafu waa'ee dubartii biraa
hamachuu batuma isaa isii nama bira dubbachuu akkas godhuun hin barbaachisuu jechuudha. Ka biraa ammoo yeroo hunda dhiifama gaafachuu hin qabdu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Dhiifama yoo waa balleessite dhiifama jechuun badooma hin qabu. Garuu osoo waan balleessin osoo waan tokko rakkinni waan tokko hin godhamini dhiifama godhu dhiifama naa godhi jechuun gaarii hin ta'uu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo saanii kan dhiidhe taate yookaan ammoo waa wayii kan balleessu taate akkuma dura jedhe yoo jetteen gaariidha. Garuu walitti dhufeenyaan jaalalaa keessan keessatti osoo waan balleessin yookaan ammoo osoo rakkinni uumaatu jaalallee kee irratti hin uumin yoo dhiifama jetteen kunis hin gorfamu jechuudha. Jaalallee kee akka ati agartee isaaf uf gad qabdee yookaan ammoo akka ati isaaf uf xiqqeessitee akka ati bakkuuf hin kennine mul'isaa jechuudha. Kanaafuu dhiira biratti osoo waan balleessin yeroo hunda dhiifama gaafachuun hin barbaachisu jechuudha. Ka biraa ammoo jaalallee kan keetiif yeroo gahaa kennuu dhabuun hin gorfamu jechuudha. Yoo biizii taate waliin dubbattanii akka agartee rileeshinii yookaan walitti dhufeenyi keessan gaarii ta'uu yeroo keessan waliin dabarsuun yeroo gaarii yeroo gahaa kennuufiin bakka qulqulluu bakka gaariitti wal arguun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Kanaafuu yeroo ga'aa yookaan ammoo yeroo gahaa yoo hin kennineefi kunis hin gorfamu jechuudha. Yeroo kan kee yeroo qabdurraa yeroo gahaa kennuufi qabdaa jechuudha. Ka biroo ammoo isaaf jettee jaalallee keetiif jettee jaalallee hiriyyaa kee fakkeenyaaf hiriyyaa dubartii keeti addaan bahuu hin qabdu. Kun maalifi hiriyyaa kan kee irraa fagaachuu hin qabdu. Jaalallee kan kee kanaaf jettee hiriyyaa kan kee hiriyyooma kan kee kan hiriyyaa biraa wajjin qabdu jechuudha. Fakkeenyaaf hiriyyaa dubartii qabaachuu dandeetta. Hiriyyaa dubartii kan irraa fagaachuu hin qabdu. Kun maaliif si gargaara? Namni haga jiraatu rakkachuu jira yookaan ammoo waan garaagaraa barbaadu jira. Namni kun si gargaaruu danda'a jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf fira kan kee irraa dhiyeessuu hin qabdu. Jaalallee keetiif jettee gonkumaa godhuu hin qabdu jechuudha. Haadha abbaa kee obboleewwan kee irraa fagaachuu hin qabdu. Akkasuma hiriyyaa keetiis hiriyyaa dubartii hiriyyaa qabdu irraa dhiyeessuu hin qabdu jechuudha. Wal barsiiftee walii galchitee akkasitti akka inni hiriyyaa keeta itti mul'iftee godhuu qabdaa malee irraa fagaachuun gonkumaa hiriyyoota kee hin gorfamu jechuudha. Ka biraa ammoo osuma jaalallee kan kee wajjin jirtu nama biraa wajjin chaat godhu meseejii godhu. Fakkeenyaaf bakka tokko teettanii wajjin haasoftan osumis wajjin haasoftu chaat godhu. Fakkeenyaaf meseejiin si seenuu danda'a. Meseejii kana yeroo tokko deebisuun badoo man qabu yeroo lama deebisuun badoo man qabu garuu isa bira teette chaat godhu nama wajjin nama sirraa fagoo jiru wajjin chaat godhuun baay'ee tokko hin gorfamu jechuudha. Maaliif tokkoffaa akkasiin walii hin galle godha. Akkati yeroo gaarii yeroo qulqulluu waliin hin dabarsine yeroo agartee kwaalitii ta'e wajjin hin dabarsine si daangeessaa jechuudha. Qalbiin keetillee bakka lamatti addaan qoodama. Kanaafuu attenshinii yookaan ammoo xiyyeeffannoo jaalallee kee bira jirtu kanaa kennite yeroo gahaa akka duratti jennee dubbannee jechuudha. Yeroo gahaa haala ga'aa keessatti haala gaariidhaan wajjin dabarsuu qabdaa malee nama biraa wajjin chaatu godhaas wajjin dubbachuun gonkumaa hin gorfamu jechuudha. Ka biraa ammoo waa'ee jaalallee kee duraanii jaalallee kee kan wajjin dubbachuu waa'ee dhiira biraati miti waa'ee jaalallee ati wajjin jiraachaa turte jechuudha. Fakkeenyaaf yoo nama jaalallee duraan qabu yoo ka'u taate yoo nama abbaa manaa duraan kan qabu taate jaalallee kee ammaa kan wajjin waa'ee abbaa manaa kee duraanii wajjin dubbachuun waan tokko siin gargaaru jechuudha. Kanaafuu waan akkasii sun dubbachuu dhabu si wayyaa jechuudha. Yoo inni ofii si gaafatee wanni sun akkamoonni kun akkamsiin jedhe ittimuu deebisuu fi rakkinaa miti garuu ofii keetii dura buute waan sun itti dubbachuun baay'ee tokko hin gorfamu jechuudha. Ka biraa ammoo waan jaalalleen kee siin jedhu dhagahuu dhabuun hin gorfamu jechuudha. Waan inni naa godhe siin jedhee fakkeenyaaf waan dandeettu waan ofii humna kanaatiin godhuu dandeettu godhuu ofii qabda. Kanaafuu waan inni agartee sirraa barbaadu xiyyeeffannoo inni sirraa barbaadu kennuu ofii qabdaa malee waan inni siin jedhe diduu hin qabdu jechuudha. Jaalala keessanii fi walitti dhufee jaalalaa keessan baay'ee akka gaarii siin godhu dubartoonnis yookaan ammoo waan dhiira wajjin gochuu hin qabne yeroo jaalala keessa jirtan maarree hordoftoota koo
kopiyar dairra waheddu akabaratan abdi gutun qaba video kunis ni tollan like gochun dagatina ammo na mota channeli kana farautatan subscribe goda sponsor ken adajawo bae galaton fanna video lamana armabba tukani ollalin lala hanga video brati wal agarutti nakan